Maatewos 28 egaa dhaqaa maqaa Abbaattii fi kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti isaan cuuphuudhaanii saba hundumaa bartuu koo godhaa. Waan inni isin abboome hundumaa eeguudhaan isaan barsiisaa. Kunoo ani immoo hamma dhuma barichaatti guyyaa hundumaa isinii wajjinan jira jedhee maqaa Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti saba hundumaa cuuphuudhaan bartuu koo godhaa jedhe. Abboommiin kuni kan Gooftaa Yesuus kennedha malee kan yaada namaa miti. Namni bishaanii fi hafuurarraa hin dhalatu yoo ta'e mootummaa Waaqayyoo arguu hin danda'u. Yeroo cuuphaa barattaniittu bishaan keessa galuun du'a Kiristoositti walii galuudha. Bishaan keessaa ol ka'uun immoo du'aa ka'uu isaatti walii galuudha. Akkuma Roomaa boqonnaa 6:1-4 dubbatu. Namummaa isa moofaa awwaalanii namummaa isa haaraa uffatanii ka'uudha. Gammada har'a Addaam isa moofaa hin awwaaltu. Kiristoos isa lammaffaan deebitanii hin kaatu. Galaatiyaa 3:27 warri cuuphamuudhaa fi Kiristoositti dabalamtan immoo Kiristoosiin akka uffataatti uffattaniittu jedha. Maqaan Gooftaa ulfaatu. Kanaaf maqaa Abbaatti kan Ilmaaf kan Hafuura Qulqulluu sadan tokkummaa Waaqayyootiin guyyaa irraa gaafa cuuphamtan du'a Kiristoositti du'aa ka'uu isaatti dabalamuu keessan. Humna du'aa ka'uu fudhachuu keessan. Kanaaf Niqodemoosiin Gooftaa Yesuus namni olii dhalate malee mootummaa koo arguu hin danda'u jedhe. Dhoksaan olii dhalachuu immoo bishaan, hafuura, sagaleedha. Isaan kana sadani. Amma addana dhoksaa isaa bishaan duwwaa jira miti. Akkuma Yohaannis 1:7 dhuga baatii sadiitu Waaqarra jiraa jedha. Dhiigicha jedhaa, sagalicha jedha, hafuura jedha. Akkasumas dhuga baatii sadii lafarra jira jedha. Bishaanicha jedha, sagalicha jedha, hafuura Gooftichaati jedha. Amma addana kan jiru bishaan duwwaa miti. Sagalee Waaqayyootu jira. Hafuura Gooftaatu jira. Dhoksaan kun dhoksaa olii dhalachuudha. Bishaaniif hafuurarraa namni dhalatu yoo ta'e mootummaa Waaqayyoo arguu hin danda'u. Jireenya du'aa ka'uttis jireenya du'u Kiristoosittis dabalamuu hin danda'u. Kanaaf gammadaa guyyaan kun isiniif guyyaa addaati. In kadhanna Waaqayyoon Waaqa abboota keenyaa, Waaqa Abrahaam, Waaqa Siyaaq, Waaqa Yaaqoob. Amma si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoos tokkicha ilma keetiin nuuf kadhatame. Nuuf kadhatame. Amma banaan mootummaa Waaqayyoo haa banamu. Bishaan kun abiddaan achaarja'u. Hafuurri Waaqayyoo abbaa bishaan kanarra boqotu. Hafuurri Waaqayyoo abbaa bishaan kanarra boqotu. Sagaleen kee irratti dubbatameera hafuurri kee bishaan kanarra boqotu. Yaa Gooftaa abiddaan cuuphaman. Abiddaan cuuphaman. Namummaa isa moofaa awwaalan. Akkuma dubbiin kee jedhu namummaa isa haaraa fudhatan. Humna du'aa ka'uu fudhatan. Namummaa haaraadhaan as keessaa ba'an. Ilaalcha haaraa, sammuu haaraa, jireenya haaraadhaan. Humna du'aa ka'uu uffatanii as keessaa ba'an. Ammaa jalqabee maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyootiin ergamaan Gooftichaa bishaan kana keessaa galu. Dursee agalu. Dursee agalu. Dursee agalu. Dursee agalu. Maqaa Waaqayyoo abbaaf kan ilma isaan kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyoo tokkoon ammaa kaasee bishaan kun abiddaan kan chaarja'aa ta'u. Kan chaarja'aa ta'u. Kan chaarja'aa ta'u. Namoonni guyyaarraa cuuphaman kun abiddaa uffatan. Kan tajaajilaaf eebbifamanis abiddaa uffatan. Namoonni addana jiran kana hundinuu ammaa kaasee pireezensiin Waaqayyoo dhufee isaan qabu. Mataa amma miillaatti dhufee isaan qabu. Dhiiga oolichaan ameen, ameen, ameen.
Dumesa fureke dubike neboda fuleke mulalo anaga nargada Dumesa fureke dubike neboda fuleke mulalo anaga nargada Kana fijiko silala Humnako tinjru sinala Kana fijiko silala Humnako tinjru sinala Ararike anaf nagakoti Ararike anaf bukanakoti Ararike anaf nagakoti Ararike anaf bukanakoti Namato unko itwin bekamini Yadan nakabde namudetsanani Guyoni ko yadatamani Namato unko itwin bekamini Yadan nakabde namudetsanani Guyoni ko yadatamani Afura kulkulu Afura kulkulu Afura kulkulu Afura kulkulu Tole sita tolu jurenko Narrata bekamu ketonko Moi yumako Tole sita tolu jurenko Narrata bekamu ketonko Moi umako Magala waji kesati olare Sanada gunguratin tolare Yati kesanyre Magala waji kesati olare Sanada gunguratin tolare Yati kesanyre Afura kulkulu Afura kulkulu Afura kulkulu Afura kulkulu Tole sita tolu jirenyiko Narrata bekamu ketonko Moi yumako Tole sita tolu jirenyiko Narrata bekamu ketonko Moi yumako Dumesa fureke dubike neboda Fuleke mulalo anaga nargada Dumesa fureke dubike neboda Fuleke mulalo anaga nargada Kana fijiko silala Humnako tinjru sinala Kana fijiko silala Humnako tinjru sinala Ararike anaf nagakoti
Ararike anaf buqonna koti Ararike anaf naga koti Ararike anaf buqonna koti Obun karadam senen ugapromse setia dan nubase Ido garisana gom san setana fudiachi nubase Abba wajin kita isa sitasisu ulfinaki oma tulakufne samir lagapute hola raratate nuidi gamvrone anafati gargarbane tule Igana raramne Anafati gargarbane ture Yesusi nararamne Anafati ormatane ture Igana raramne Anafati ormatane ture Yesusi nararamne Akamna jallatanani na fulfina ke kaniste na birmatte marifate arfi dua gote safu dararake chuba maflate mirgake gedarte tamargamako mal dinki dararke akamna jallatanani na fulfina ke kaniste na birmatte marifate arfi dua gote safu dararake chuba maflate mirgake gedarte tamargamako mal dinki dararke Si oliti gadibute moto maduansite Wanjo si fimalebate faina kof karatate King kana challenge faina kofaya kwati Iga kediga kulkullo na lafte fanorate Fita mbaste fayina ko Abba fonif diga miti Siti wa menyuman ko Agna harau fateni Si wanchinan durake Maafan makakin farfatu Chupa matu lubatae Aha mal jade debisu Aha kan kenan tesisu Aha Rako sanarase Sweetu narakase Kefano gubbasana yommuu teesserreg lubbuun koo qaraanii orrana foolunke naaf ta'ee bu'uura fayyuu koo ulfina koo gateensi faarsaa fuula kee duratti gajjadhee waan jodu'aanarraa cabsitee ulfina guddaa sirraa argadhee maal jedhee deebisuu kan keenan teessisu Rako sanarase
situn rakase Akamna jalattanani na fulfina ke kaniste na birmatte marifatte arfi dua gote safu dararake chuba maflatte mirgake geddarte tamargamako mal dinki dararike akamna jalattanani na fulfina ke kaniste na birmatte marifatte arfi dua gote safu dararake chuba maflatte mirgake geddarte tamargamako mal dinki dararike si oliti gadibute moto madua onsite wanjo si fimalebate faina kof karatate Hafura kullo Hafura kullo Hafura kullo Hafura kullo Hafura kullo Hafura kullu Anisi hawera Sidebera Muladuna rati Anisi hawera Sidebera Muladuna rati Argamun ke daika Argamun ke Gafi ulfata lebisa argamun ke daika argamun ke Gafi ulfata lebisa argamun ke Amman sibe kurra chala ammo sibe kun barbada doksa dubbi keti sana ammo braga un feda sidudachu kona batu amman kitte ke gauti akala fauna duwa afuriko sidebuti nagedari nani naharsi Umnafura keti anarabusi Ulfinni kena mumma kodum fatu Dibanni kena mumma kotagutu Nagedari goftan harisi Umnafura keti anarabusi Ulfinni kena mumma kodum fatu Dibanni ke afura kotagutu
humna kee erga guutame afurri kee lalisiisa lafa gogaa isa qaqqabe Ombore duratti galee Petros utuu qaameni Omaatama dhugaa ba'e garuu abiddi keerra buunani Humnaan miti jaabina keetiin miti Afura koon maalee naan jettee Jibanni kee waanjoo dhaloota cabsaa Warra abdiin qaamneef abdii deebisa Humnaan miti jaabina keetiin miti Afura koon maalee naan jettee Jibanni kee waanjoo dhaloota cabsaa Warra abdiin qaamneef abdii deebisa Dumesa fureke dubike neboda fuleke mulalo anaga nargada Dumesa fureke dubike neboda fuleke mulalo anaga nargada Kana fijiko silala humna ko tinjru sinala Kana fijiko silala humna ko tinjru sinala Ararike anaf nagakoti Ararike anaf bukonna koti Ararike anaf nagakoti Ararike anaf bukonna koti Nama to'unko itun beekamini Yadan qabde namuddeetanaani Guyyoonni koo yaadatamani Nama to'unko itun beekamini Yadan qabde namuddeetanaani Guyyoonni koo yaadatamani Afura kulkulu Afura kulkulu Afura kulkulu Afura kulkulu Tole sita tolu jireenyi koo Narratta beekamu keetoon koo Mo'i yooma koo Tole sita tolu jireenyi koo Narratta beekamu keetoon koo Mo'i yooma koo Magala wati kesati olare Sanada gun guratin tolare Yati
kesanjre magala wachi kesati olare sonoda gondratintolare yati kesanjre afura kullu afura kullu afura kullu afura kullu tole sita tolu jirenyiko narata be kamo ketonko moi yumako tole sita tolu jirenyiko narata be kamo ketonko moi yumako Dumesa fureke dubike neboda fuleke mulalo naja nargata Dumesa fureke dubike neboda fuleke mulalo anaga nargata Kana fijiko silala humnako tinjru sinala Kana fijiko silala humnako tinjru sinala Ararike anaf nagakoti Ararike anaf bukonna koti Ararike anaf nagakoti Ararike anaf bukonna koti Robun karadam senenu gapromse setia danu base Ido garisana gomsan setana fudiachinu base Abba wajin kita isa sitasisu ulfinaki Oma tulakufni Samir lagabute Hola raratake Nuidi gamvromne Anafati gargarbane turre Digana raramne Anafati gargarbane ture Yesusi nararamne Anafati ormatane ture Digana raramne Anafati ormatane ture Yesusi nararamne Kali dagatimpo iganan pitame Gati salpamiti kannati papame Amma garpamiti tera mutake Simbo kacheluma ufadayamaki Kali dagatimpo iganan pitame Gati salpamiti kannati papame Amma garpamiti tera mutake Simbo kacheluma ufadayamaki Ulfinnike narrajira ulfinnike Ulfinnike narrajira ulfinnike Dibannike narrajira dibannike Dibannike narrajira dibannike Ayyannike narrajira ayyannike Ayyannike narrajira ayyannike Afurrike na kessa jira afurrike Afurrike na kessa jira afurrike
na laddeessi sanyii koo ulfinni kee narra jira ulfinni kee narra jira ulfinni kee dibanni kee narra jira dibanni kee narra jira dibanni kee ayyaanni kee narra jira ayyaanni kee narra jira ayyaanni kee afurri kee na keessa jira afurri kee na keessa jira afurri